سيدنا رسول الهادي أبي توجده وهدى والدين حبيبنا رسول بأنزل خيتي قلبي توجده وقلبي نجفسو dadhabee amma faa kan hagaynu absu dandahin jallisu yooma seefitumsa sititaana tabanaan gomsa atimaan galoodha agaltuun ijaati osoluun punjiru jarri waati osolu jarri waasin jatti analu wan baba mama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hordoftoota amantii Islaamaa marti keessanuu kan fagoo fi dhihoo jirtan, Ciid Mubaarak. كل عام وأنتم بخير. Baga Rabbiin isiniin gahe irra deebinee isiniin jenna. Ciida milkii ka gammachuu ka gartee milkaa'inaa Rabbi isiniif haa taasisu. Warri har'aan tana ciida maatii keessan biratti hin godhin, ilmaan keessanirraa, fira keessanirraa, aalii keessanirraa warri adda fagaattanii ciidan, amata dhufu insha Allah maatii keessanii wajjin, namoota jaalattan hundaa wajjin Rabbiin warra wajjii iidu Rabbi isin haa taasisu. Egaa kunoo har'aanis maatii tiyyaa wajjin iidu jira. Na biratti egaa ijoollee agartan tana. Ijoolleen tun tiyyaa meeqa? Zeed jedhaniin gaa. Maan keenya ba? Maan keenya? Tati. Zeed eenyuti? Abdullahi. Abdallaa eenyuti? Abdullahi Gedde. Zeed Abdallaa, maashaa Allah. Haya. Quraana ni beektaa? Mee qaree mee? Beeka. Hee? Beeka. Hin beektu? Haya, ni baratta. Hayyee, mee atoo maqaan keenya? Zikraa. Hee? Zikraa. Sagalee ol fudhu. Zikraa. Zikraa eenyuti? Zikraa Abdullahi. Ana gabaab baba. Ana gabaab. Zikraa? Zikraa Abdullahi. Abdallaa eenyuti? Abdullahi Ahmad. Zikraa Abdallaa Ahmad. Mee quraana ni beektaa? Mee kan beekta mee qaree? Alla zikraan jabduudha. Hayyee qaree mee? Bismillahirrahmanirrahim. Sagalee ol fudhu gaa. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله bareeda. Maan keenya? مشكورة. Mashkuura eenyuti? مشكورة عبد الله. Mashkuura Abdallaa. Hayyee, iidda tana hangam takka gammadde? Hedduu. Hedduu gammadde? Hayyee, mee qoraan nu qare mee dura. Haa qabisaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Masha Allah, Masha Allah. Unu gaa hedduu kan namatti argaa. Mashkuuraan Abdallah Ahmad. Akkana quraana qaraatii. Ilmaan keessan hundaa'u, ilmaan keenya mara ilmaan quraanaa Rabbi nuuf haa taasisu. Haaya, mee gaafii deebisaa qabanii gaafii wal gaafatan Mashkuuraa fi Zikraan. Mee hayyee gaafadhu mee Zikraa. ربك. Haya. من ربك؟ من ربك؟ ربي الله. بما عرفت ربك؟ بآياته ومخلوقاته. اذكر آيتين من آيات الله. الليل والنهار. اذكر من مخلوقين من مخلوقات الله. السماء والأرض. ما أركانه؟ ما الإسلام؟ الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة وبراءة من الشرك وأهله. ما أركانه؟ أركانه خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، حج البيت لله من استطاع إليه السبيل. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. من الشيطان بيت زيتي؟ من الشيطان بيت؟ من الشيطان بيت؟ من الشيطان بيت؟ متى متى؟ Yaadadhu gaa nashiidaan ni beekta mee na yaadachiisa. Ati beete. Beete. Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa, lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida, ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa, ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Islaamummaa badhaatu badhaasa rabbii guddaa, lubbuun teenya diin keenyaaf maaliif hin taane fida, ka'aa lafaa ol qabnaa sunnaa nabiyyal hudaa. Rabbiin keenya nuuf kennee amantii akkaan qaalii, diinii fidaa tahuu ruuxii firaa fi aalii, islaamummaa tootuinaan borooyte jiruun waliin. Anaaf islaamummaan too sabboonummaadhaa olii, dhagaa taatee darbamtaa soogidda teetiif toli. Dhagaa taatee darbamtaa soogidda teetiif toli. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii, faarfamaa kiyya yaa gaarii, waa hedduu nurraa arjoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Yaa Rabbii kiyya yaa baarii, faarfamaa kiyya yaa gaarii, waa hedduu nurraa arjoomte nuuf kennii firdoosi gaarii. Zeeji bareeddudha? Hayyeegaa hordoftoota keenya, daawwattoota keenya qaalii, Eid Mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Warra baranaa warra bareedduu rabbiin waa taasisuu inshaa Allah. Iida tana iida milkii kan gammachuudha, ka wal jaalalaa, ka khayrii itti argattan, ka gartee waan duraan gartee rabbiin isiniif hin katabin illee itti argattan rabbi isiniif haa taasisuu. Akkanumatti gammachuun turaa wajji waaraa, ilmaan keenya illee ilmaan diin, ilmaan barakaa rabbiin waa taasisuu. Bakka jirtanitti nagayaan nuu jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.